الدنيا فجعلتموها فوق رؤوسكم. Isii ol fuutanii mataa keessan gubbaa keessan, duniyaa na biratti gartee faayidaa hin qabne bar. Gartee duniyaan isin gartee guddiftan kun akki jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam: اللهم صل على لو كانت الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة لما سقى كافرا جنى ربه. Uduu duniyaan kun Rabbi biratti hanga gartanii gaflaa gartanii bookee Rabbi biratti miizana ka qabaattu taate, silaa Rabbi dhugaatii takka kaafiran obaasu sila ittuun kennu. Rabbi duniyaan darajaan qabdu, faayidaan qabdu jedhee munaafiqa, kaafira, faasikaa hundumaa obaasa. Rabbi ajaa'iba Rabbi itti gadhiisa, subhaanallah. Uduu duniyaan Rabbi bira darajaa qabaatte, silaa Rasuula waan gaarii nyaachisa, waan gaarii obaasa, boota gaarii ciibsa, makiinaatti kenna, oofcootti kenna, xayyaaratti kenna. Rasuula jaallatu sanu duniyaan darajaan qabdu jeet yaaboo Rasuula ofiitu garaa hidhee beelessee beeluma kanaan gartee qabrii oofe. Ajaa'iba Rabbiiti. Duniyaa waa guddootti ilaalanii sadaqadhu, kara Rabbi kennadhu. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور يا رب. Bargartanii duniyaan tun bara akhiraa irraati dagdi. Yoo ati nan sadaqadha jette, qalbii doqna si goota, hin kennatin jetti. Yoo ati gartee karaa diin hin kennadha jette, hin kennatin jetti. Lakkii, of eegi, duniyaan kee xalaata guyyaa garteedha. Ammoo duniyaan kee ragaas irratti taadhufaa, karaa Rabbi keessa kennadhu. Ajaa'iba ayyee. ورفعتم بيوتكم. Mana keessan ol fuutan jee Rabbi. Ajaa'iba Rabbiiti. وخفضتم. وخفضتم بيوتي. Mee waan Rabbi jedhu dhagaye. Ajaa'iba Rabbi. Xiqqaa guddaa mana tolfattu, dhiiraa dhalaan mana keessa galtan, mana duniyaa bareeffattu. Kiyya kana maa miskiina gootu, maa quba dhabdu? Keessan qalamatti jijjiirtu, nooraatti jijjiirtu, gimbii gootu, alaa mana bareechitanii keessa sibirtoo godhattu, ka sawaaba isin hin qabne. Kiyya kawaa isinii busu, ka faayidaa isinii qabu. من بنى بيتا من بيوت الله بنى الله له بيتا في الجنة jedhani boo. Subhaanallah. Namni mana Rabbii ijaare, namni humna qabu mana Rabbii, masgida Rabbii ijaare, Rabbiin jannata keessatti mana isa ijaara janii. Darajaa isaa ibani boo warra masgida Rabbii ijaar. Si masgida Rabbii wanni miskiina gootan, ibaadaa ittiin gootan, ittiin sadaqattan, seerana isaa quban qabdan, afaa isaa quban qabdan. Si mana keessa nuu ka sawaabaan qabne ni tolfattu, qiyyamaa tolchuu dhabdan. Lakkisaa, kiyyan xiqqeessinaa jee Rabbi. Ajaa'iba hayye. Salaatul jamaa dhaquu faa dhiisuu. Salaata jama'a faan dhiisin. Laa nama ollaa masgidaa jirtu, yaa nama zaraaraa masgidaa jala jirtu, dhiira dhala, lakkii nafsii kee jalan deemin. Lakkii lubbuu kee tana mu'adhu, irra dabri. Nafsii kee mu'adhu, irra dabri. Huccuu san gartee gaarii sitti hin fakkaatin, guyyaa Rabbii keessaa si dha'e qabbanatti si ari'u dhufaa. Subhaanallah hayya. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam. ما من يوم. Hin taane guyyaarra. إلا ينادي مناد. Yaa boo lallabu malee nafu garte lallabaani. فيقول. Yaa boo gartee jedha warra qabrii keessaa jedhee lallabamee. Dhaggeeffadhu boo, biyyuma duniyaa tanarraa qabriitti lallabamo. من تغبطون من أهل الدنيا؟ Eenyumee namni isin biyya duniyaa keessaa namni isin hawwitan, ka isin dheebottan, nama akkamiiti, dalagaa akkamiitu qabrii keessa najaa nama baafti jani warri adduniyaa garte warra qabrii keessaa gaafatanii boome. Ajaa'iba. Su akka isaanii taane jedhanii hawwu. Ee, kana hawwu baradu akka isaanii taane jani. فيقولون. Yaa boo gartee ni jedhanii. أهل المساجد في الظلماء. Allah, yaa orma nana qullaan dhufina. Mee akki warri qabrii keessaa warra adduniyaatti dhaamu laala. Yaa warra duniyaa irra yaatan, cinqiin jabduudha, nutu agarree garatti baanu dhabne. Yaa boo garteedha jabaadha. Warri arra nama baasu hamtu karaan arra nama baasu warra dukkanaan gara masgidaa deeme, warra jama'aan gara masgidaa deeme, warra salaata janan achi deeme salaatu, warra subii qabbanan sodaanne, ka ibaada halkanii guyyaa ho'a keessa gara masgidaa deemuun fatanaa bahe arra jiran qabrii keessatti. Ajaa'iba ayye. فيقولون أهل المساجد في الظلماء وفي الرمضاء. Ayye. مثلكم في الدنيا. Misaalli keessan biyya duniyaatti. كمثل القبور المجصصة. Allah, yaa nama zaahira loltee keessa baddu, misaalli keessan biyya duniyaatti akka misaala qabrii gartee zaahira nooraa dibanii bareeddeetii jedhe, keessi qulla. يرى ظاهرها جميلا. Hoggaa achi ilaalan alli qabrii kun ni bareeda. Hoggaa nooraa diban qabrii sheekaa jedhanii, qabrii nama guddaa jedhanii, qabrii garte abeekamu jedhanii. Hoggaa ala kana nooraa dibanii bareechan qabriin ni beekama. Abboo, keessi isaa immoo cinqii keessa jira boo. Subhaanallah. وباطنها قبيحا. Keessi isaa fokkataa, jawwee jira, bofa jira, cinqaa jira. Gartee kanaan Rabbi isa xiqqeessa keessa qabrii. Subhaanallah. Allah, aniifati zaahira tolchina, zaahira bareechina. Si waan garteedha ormi qabrii keessa jirutti jiru maaliif quba qabdu? Ati zaahira ala tolchita, nooraa dibda. Inni achii jahannamii bofaa jawwee wal nyaata. Ati mee maal goote? Wanni ati gubbaa qabrii bareechitu maal? Subhaanallah. Duniyaa sanatti kennattu karaa Rabbiitti hin kennattuu boo santu sawaaba sii qaba, ajaa'iba Rabbiiti. Hayyee. فكذلك أنتم. Akkuma kana isin. تصلحون أنفسكم. Yaaboo ni tolchitan gartee lubbuu keessanii. للناس بقولكم. Ilma namaatiin gartanii waggaa nama dhuftan xiqqaa guddaan gartanii ammoo jecha bareedaa dubbattanii nama bira kuttu, ajaa'iba. بقولكم إنا مؤمنون. Nuti amanne. Yaabumaa salaata dhiifte waggaa 5 bar salaateen dhufe duraan salaanna barboota akkanattan salaatee ka'ee jettee namicha bira kuttabo. Namicha gaa kijibdee bira dabarte, guyyaa kijibni naman baafne rabbii kee maaliif natte jala kutta? Subhaanallah. Namni addaduun salaatiin salaatee jettee gartee arraba kee ganaa goguu deemtuun hojii kijibdu, subhaanallah. وتحببون وتتحبون. Jaalala barbaaddu boo gartaniidha. ألسنتكم. Yaaboo gartaniidha ammoo jechuudha arraba keessan mi'ooftuudhaan jaalala nama barbaaddan ka Rabbii dhiiftanii, ajaa'iba. Lakka lakkii, jaalala Rabbii barbaadi, nama Rabbi jaallattu tidhu, nama Rabbi jaallatu saahiba ta'ii. Nama maaliif yoo kasiin jean taate, المرء مع من أحب يوم القيامة جاء رسول عليه الصلاة والسلام. Namni qiyaama gaafa qiyaamaan dhufte hoggaa qabrii irraa kaafamu ka zaalima jaallatu zaalimaa waliin kaa, ka nama shirkii dalaguu jaallatu isaa wajji kaa, ka nama falfalatu dalagu jaallatu isaa waliin kaa, ka namni gartee kaafiraa munaafiqa jaallatu isumaa waliin Rabbiin qabriidhaa isa kaasa jayya. Abboleeyyan kiyya, namni wamarratti gartee du'e irratti kaafama. Namni zinaa godhaa duute akkuma kana xiqqaata qabriidha Rabbi si kaasa. Namni summii gartee nyaattee duute haala summii san nyaattuun Rabbi qabrii irraa si kaas. Namni gartaniidha ammoo ofuutee duute haala ofuutuun gartee Rabbi si kaas. Namni isa gartee booda of dirte, namni xiyyiitii wal ajjeefte haaluma saniin Rabbi si kaasa. Yaa obboleeyyan kiyya, namni utuu dannastuu duute utuu dannastuu Rabbi qabrii irraa si kaas. Namni utuu gartee Faatimaa Nabii faarsituu duute uduma Faatimaa faarsituu Rabbi si kaasa, waan isin si gootu sin gat. Namni utuu bisingaadhaaf makiina horii duniyaa jala deemtu duute uduma horii jala ceetu Rabbi qabrii irraa si kaasa. Hoggaa qabrii deemtu, hoggaa lubbuun si keessaa ba'u, wanatitti duutu, khatmiin akkitti si ba'u, lubbuun akki sirraa ba'u, yaa Allahan jettu, لا إله إلا الله jettu, homaa homa godhata lubbuun keessi keessaa yaa. Subhaanallah, subhaanallah, ayyee. Kanaan kaafamuun egaa ittiin xiqqeeffamuudha malee homaa fayyada. Ittiin xiqqeeffamu jechuu, obboleeyyan keessa, namni haala kanaan ka'e xiqqaate jechuu bara, ajaa'iba, Rabbiin xiqqeessini.